أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين والسامعين. ويقول الله تبارك وتعالى في آياته الكريم: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة عصريا isiin aayata sadi bicha biyya Makkaatti buutee suuraa Makkaati jechaan hadiisa Bayhaqii odeesse keessatti sanada bareedaadhaan. الرجلان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقيا لا يفارق أحدهما الآخر حتى يقرأ أحدهما على الآخر. أصحاب النبي محمد هو التلفون nam lama yoo wal arge suurattii tana walirratti qara'anii isiidhaan wal yaadachiisan malee, isiidhaan wal gorsan malee wal biran dabran. Akka keenya kanaa miti. Asaabaan Nabi Muhammad irra guddaan haajaa isaanii addunyaa wal gaafatu osoo hin taane, tartiiba biraa wal gaafatu osoo hin taane, waan tartiiba diin kana wal gaafatan. Saniif asaabaan Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hogguu wal quunnaman, hogguu walitti dhufanii, لم يتفارقا حتى يقرأ أحدهما على الآخر هذه السورة. أما سورة تنا ولرت قرآنيت والبره دبرا، ثم يسلم أحدهما على الآخر. إيقنا تقول سلام مدي حال سنين في هذا دليل على عظم هذه السورة. سورة hedduu ashaabaa biratti bakka guddaa akka qabdu suuraa jabduu ta'uu agarsiisa. Hogguu walitti dhufanii irraa salaamtaa waliin jedhanii suuraa tana walirra qara'anii wal bira dabran jechuun dubbii jabaa. بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر. والعصر. واوتيت واو القسم يعني والعصر، صلاة عصر يا رب العزة والجلال. ربي وان بالاتخاذ صلاة عصر التي تسمى بصلاة الوسطى، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. صلاة إرقالت تجامتي سورة برا كيستي ياممتو صلاة العصر الليل، صلاة الوسطى الليل، إسي سنتي خفتي. إن الإنسان وفسر بعض المفسرين، قريب القرآن فسروه والعصر زمنت خفتي، لأن العصر هو الزمن، زمنت خفتي جد. وقيل تفسير براتي قريب مفسر والعصر جدوني زمن نبي محمد صلى الله عليه وسلم كيستي إرجمتان، زمن نبي ربي كيستي إرجمتي خفتي. مالك ربي زمنت خفتا؟ فيه دلالة على عظم شأن الزمن العصر. زمني أمر نساء جفا أبين يقول. الله عز وجل أقسم بالعصر كما أنه أقسم بالفجر. Yeroo salaata asrii kanatti kakad takkaa'u salaata asriitti kakad takkaa'u yeroo Nabi Muhammad keessatti ergamu yookaan asrii jechuun zamanuma guutuu zamanaatu asrii jedhama jennee kanatti kakad. كما أنه أقسم بالفجر، والفجر وليال عشر akkuma jiru kana akkasuma Rabbiin halkanitti illee ni kakad، والليل halkanitti ni kakad. Kun hunduu yeroo amriin isaa jabaa ta'uu agarsiisa. Namni yeroo itti fayyadamee booji'achuu akka qabu. Zamanaan asrii jedhama. Egaa tafsiira biraatis kaafnee jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala asriitti kakadhe. Asriin kun hundumaa qabataa jiru. Salaata asriitis, zamanas, yeroo Nabi Muhammad keessatti ergames, yeroo salaanni asriidhaa keessatti salaatamus numa qaba. إذن Rabbiin kakatee maal nu deema yoo jenne، الله عز وجل أقسم فقال، kakatee kidee Rabbiin، إن الإنسان إن الإنسان ilmi namaa لفي خسر. لفي خسر، khasaaraa keessatti jira. Ilmi namaa khasaaraa keessatti. Khasaaraa hogguu jedhani qabeenyi kan kee guutuutti si jalaa baduunis khasaaraa jedhama. Takkaa'uu qabeenya kan kee kanarraa qabeenya keetti hir'inni argamuuni an-nuqsaan wa dhahaabu ra'sil maal haadha huwa al-khusraan. Khasaaraa jechuun dhahaabul maali bi'asli bijamii'i guutumatti horii nama jalaa baduu takkaa'uu khusraana jechuun hir'inni horii keetti dhufuu jechaadha qabeenya kee. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmi namaa nagade keessa jira jechuu arge. Ilmi namaa biyya duniyaa kana keessatti nagada keessatti jira. Nagada nagaduutti jiru kana keessatti garuu ilmi namaa khasaaraa keessa jira. Annaas fil mataajir. Nagada keessatti jira. Nagada kana keessatti ilmi namaa khasaaree jira. Jallina keessatti jira jechaadha ma'naan dubbii. Fi dalaalin anil haqqi. Haqarraa jallatuu keessatti jira ilmi namaa hiyya. Hattaa yamuut. Hamma gaafa duuti isaa isatti dhuftutti ilmi namaa khasaaraa keessa jira jechuun jal'ina keessatti argamaa jira. Na'am. Illa alladhiina aamanuu. Eegala Rabbiin keessaa baasee yookiin istisnaa godhee faqaala azza wa jalla illa alladhiina aamanuu warreen amanan malee warreen Rabbitti amanan malee intabi Rabbitti amanuuni laa yujadu al-iimaanu billahi illa bima'rifati azza wa jalla awwalan dura nama Rabbi beekutu Rabbitti amana akkasuma akkasuma yoo odoo Rabbi hin beekne Rabbitti amane jenne waa Rabbitti amane hin jiru. لا بد للإيمان قبل الإيمان من المعرفة فالمؤمن من عرف ربه أولا عز وجل نما ربي سابا إذا عرف العبد ربه ألوهية وربوبية وأسماء وصفات ألوهية أسماء وصفات ربوبية gaafa kana beekee amanuu male. Na'am, namni tokko Rabbitti amana jechuun maanu an yu'mina bi-uluhiyyati azza wa jal wa yu'mina bi-rububiyyati azza wa jal wa yu'mina bi-asmaa'ihi wa sifaatihi subhaanahu wa ta'ala. Gaafa inni waa uumu Rabbitti ta'uu amanee inni nyaachisu, inni amrii waa hayyuu garagalchu Rabbi qofaa ilmi namaa harka keessaan qabu insiin jinniin keessaa waa amrii garagalchuu keessaa qoodan qabu jechuu gaafa amane akkasuma isa bichaatu gabbaramuu haqa godhataadha jechuutti hogguu amanee isa bichaa gabbare maqaa Rabbiitii fi sifaata Rabbiitti hogguu amane min ghayri tahriifin walaa takyiifin walaa ta'xiilin osoo maqaa Rabbii kan takkaa'uu sifaata Rabbii kan hiikaa isaan jijjiirin odoo inni ma'anaa sin dhabsiisin akkuma dhufe amruhaa kamaa jaa akkuma isiin Qur'aana hadiisa keessatti dhuftetti hogguu dabarse wogguu san amanee jedhama jechuun illa alladhiina aamanuu warreen amanan malee Rabbi beekanii amanuutu amanuu jedhama malee odoo Rabbi hin beekne amanuuni Allahu huwa al-mustahiqqu lil-ibaada Rabbiin gabbaramuu isa bichaatu haqa godhata jechuu yoo beekne amanuun jedhama. Kuffaarri Nabii Rabbiitti argame يعلمون أن الله هو الخالق الرازق المدبر للأمور كواؤم كأمري غرقل كشومي شاو ربي يجو كافر gaafa Nabii Rabbiitti argame sunillee numa beeka. توحيد الربوبية numa beeka. لكن mu'mina hin jedhamne kanaaf jechuudha. Wanni mu'mina nama jedhamsiisu Rabbi bichaa gabbaruudhaan. Yoo Khaaliqni Raaziqni inni amrii gara gargalchu Rabbi bichaa ta'uu beeknee Rabbi qofa ta'uu beekuudhaa wajjin asii yoo walii yaammate asii yoo waan biroo gabbare فإن استغاث بغير الله أو دعا بغير الله أو استعان بغير الله وليا كان ملكا صالح ملائكة ilma namaa ta'u sheeka tokko haa ta'u yoo gargaarsa waan biraarra barbaade ibaadaa waan birootii taasise فهو لم يؤمن بالله فلا بد للإيمان بالله من أن يجمع بين توحيد الربوبية والأسماء والصفات وتوحيد الألوهية. كن هندي توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات كن هندي walitti qabamuu barbaachisa. Yoo kun keessa walitti qabameen يا أيها الذين آمنوا keessa galee hin jedhamu. إلا الذين آمنوا keessa galee hin jedhamu. Akkasuma eega amaneeroo. وعملوا الصالحات. لا بد من أن يضيف إليه عملا صالحا. دلقا غاري إتدوها من قبل خسارة سنجل أبونا إلا الذين آمنوا ورّي ربي بخلي ربي أمنا مري وعملوا الصالحات ورّي دلقوا غاري دلقا مري. دلقا غاري جتوني وشرعان دلقا غاري وخاو غاري جيتو دلقا غاري ترى. Namni kun dalagaa gaarii jedhee dalageef dalagaa gaarii ta'e ilaalamuu danda'a. والأعمال الصالحات ما وصفته الشريعة بالأعمال الصالحات. وان شريعة دلقا غاري جee wasafeetu dalagaa gaarii ta'uu danda'a jecha. وتواصوا بالحق. Eega dalagaa gaarii dalaganii. Eega dalagaa gaarii dalaganii maal warreen itti aanse malee وتواصوا بالحق. انتبه دعوانا سن وتواصوا ورّي ولي آمن من ورّنا ما آمن من ورّنا ما يامن من ورّا دعوانا ما ودن من كتاب الرسول أن دعوة بودو نموري رتي ورابي دعوة بودو قاسة رتي ورابي دعوة بودو دعوة تقول خرا أدين سلف صالح هذا تمسلس أكبر ما جت أنا كده مبتدعات أنا انتهي وهكذا قسم دعوة الرأي يوم سيدي خسر عبدالله دعوة كيسيرون مقراسا وإلى غير ذلك كرانك دعوة ولئن كراهي دونا وتواصوا بالحق قام خيتي عبادات جباتون دعوة عمليات وجيك الجالون جتون دعوة طرق دعوة كثيرة وكثيرة جدا. كرانة لما دعوة من باي لما درجة الخير لهم دعوة ياما إيام إيام مريداته وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق ورين حق والإمام مريدته وتواصوا بالصبر. لا بد من أن تفهم هذا وتفهم كان فهم طريقة من يفهم سلوك يسمى برباكيسا إلا الذين آمنوا ورين ربي بردي ربي أمن الملك العلم والإيمان ربي برني ربي تأمن إيجا ربي بيتي ربي تأمن مال تأمن وعملوا الصالحات وجيت تجيرو تأمن صدقات مال تأمن إيجا ودين أنسب أرغم وتواصوا بالحق حقي في برتي اتدال الإنسان تنما وامد تأمن وتواصوا ورب والإيمان مريم الصبر وتواصوا بالحق والحق والإيمان وتواصوا بالصبر. أكسم الصبر كما تلي صبري ولا ولي آمن وهذا هو الرابع إني كنا فرفا. وهذه أربع مسائل اسمكم قرتي أبون سورة العصر فيها أربع مسائل. سورة العصرين قرتي أبون كيسا الإيمان والعمل والدعوة والصبر. جلقان ربي بيتي يامنو بركمالت أمنو جدا نمي ربي بيني أبلو نما ربي بيني بركي ربي تأمني يوجد للغرة لا بد من المعرفة. ربي بارو برباكسا أكملت ربي برانو أكملت ربي برانو بمعرفة ربوبيته خنات زخرفة ربي رجالا yoo namni gartee nama amrii walii garagalchan kanamaa kasaara waa nama milkeessutu jira yoo jedhan laa miti rabbi bichaadha jettee beeku akkasuma gabbaramaan rabbi bichaadha jettee beeku gabaabumatti ومعرفة أن الله هو الخالق الذي خلقني من الأعدم ربي خلق مرة أمي ورباني بالنعم كنعمة ساتي نقدسي وربى جميع العالمين بنعمه ربي كجميع العالمين عالمهم قدم الكبائر كأمر الليل ربي كنعمة ساتي أمي قدسي إما ما ربي قام إساء رزقي بوسيفي قدسي قلبي إساء دين الإسلام فمي بوسيفي قرآن بوسيفي حديث إرجيفي كان قدسي. التربية تربيتان تربية الظاهر وتربية ماذا؟ باطن. ربي كيسنا الميدان قدسي قرآن بوسي نبي إرجي ربي كان على جتوبه ولا كان ربي بيقول ربي كزايرة كين خنا رزقي وكين قدسي ككيسة كين خنا مو قرآن وبوسي علمي عن قدسي. Akkuma qaamni namaa guddatu, keessi namaa guddina barbaada. Yookaan xiqqeenya san irratti ama kasaaraadha. Maaliin guddata keessi namaa? Bita'allumi ilmi. Ilmi samiidhaa bu'e kana barachuudhaan guddata. Hadiisa Nabi Muhammad baratuudhaan guddata. Rabbiin kana guddise saniin. الذي رباني والذي ربى جسمي بغذاء الجسم، كقام في هذا قلب جسمي في guddisee، وربى قلبي بغذاء القلب الكتاب والسنة. قلبي خيمو قلب قلبي كان guddise. قلبي قلبي قرآن الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Namni qalbiin isaa Qur'aana Rabbiin argatiin, namni qalbiin isaa hadiisa Nabii Rabbiin argatiin, qalbiin isaa huqqattu, qalbiin isaa agabdu, qalbiin isaa beelaatu, bu'aan hin jiru jechaa. Rabbiin akkanaati jennee beeku. الذي أوجدني من العدم، Rabbiin kadhabamarraa na uume san. الله عز وجل خلق الأشياء كلها من العدم. Rabbiin waan uume kana hunda dhabamarraa uume. Hin jiru ture wanni takka illee إلا الله عز وجل، الله ملك. فإذا كل المخلوقات، شفت، waan مخلوق ينتوتو مخلوقة من العدم، خلقها الله عز وجل من العدم. ربي أمام الرئيس أومي. الله عز وجل الذي خلق الأرض والسماء. ربي يكون كذنتي أومي، كسمي أومي، وخلق الأشجار والأحجار والبحار والأنهار. ربي كسمي أومي، دتي أومي، dhagaa uume, muka uume, laggeen uume, bahara ka uume sanii. وأنزل المطر من السماء، كسمي روبا روبسي، وأنبت النبات من الأرض، دتيرا كواما غرسيساني. ربي ككنا سني. إذن إذا ككنا فتعرف أنه المستحق للعبادة. إذا ربي ككنا أميته، إني حق إسا قفاتو، isa bichaatu gabbaramuu haqa godhata jennee beeku. Kasaare salphate gadi waan isa eeggatu osoo beeku, gabaan guutuun, biyyi guutuun, mandarri guutuun salphatee jira. Ilmi namaa kun kasaaree badanii jira deema. Rabbi kakatee, Rabbi ilma namaa kana beekutu, ilmi namaa aslitti kakadhe, kunoo kakadheetu isinitti himaa, ilmi namaa kasaaree gadi baddanii jirtan, salphatanii jirtanii. Yaa Rabbi namaa gaarii. Amma asitti duuba ilma namaa dubbata. Ati maali baay'inni maal goota asitti ta'a? قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله على خلقه إلا هذه السورة حجة على خلقه لكفتهم. إمام الشافعي سورة حجة waan taate odoo Rabbiin suurattii tana mara ilma namaatti buusuu baate yoo ani geessii jedhe, warra irraa fayyadan Rabbiin haa. وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين.